Abi Hurayraan kun radiyallahu anhu aakhira dhufe, garuu namni sahaabaa keessa hadiisa 5000 ol hadiisa sahiha qofa namni barreesse Abi Hurayraa qofaami radiyallahu anhu. Isa qofa. Abaa Hirri jedhaniini yoo Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam fiiganii ugur seenan namni awwala fiigee dhaqqabu isa. Maal ta'anii Rasuulli Rabbi? Gaafa tokko deemee osoo deemaa jiru bakka ittiin seenu dhabee hoxxee tana jala gadi seenee jedhe, bakka jala bishaan gadi yaatu tana iddoo jalaan achi jalaan qaama kiyya suuqee achi jalaan Rasuula Rabbii keessa seene jedhe, iddoo Rasuulli Rabbii keessa jiran san. Abi Hureyraa kana radiyallahu anhu, yaa Rasuula Rabbii, barnoota isinirraa fudhadhu kana xiqqoo isinatti ulfaataa jira, laphee kiyyarra na ulfaata, mee du'aahii wahii naa godhaa jedhee jira. Achumaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam uffata kee kana bal'isimee jedhanii uffata bal'isee jala qabee jedhe. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aahii itti naa godhanii walitti naa qaban jedhe, walitti qabi naan jedhan jedhe. Akka gaafa saniiti takkaa takkaa wanni Rasuulli naan jedhan sammuu tiyya keessa na jala baddee hin beektu jedhe. Haadha isaa tanatu xiqqoo isii fatane. Abi Hureyraa radiyallahu anhu ardaa islaamummaa qabatee jennaan haati isaa tun adada inni galgala galu, adada inni ganama galu, yaa rasuula, homa rasuulaa kana xiqqoo rasuula qeyti, ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam qeyti. Inni ammoo waa isii godhuuf haadha isaati badi wayi guyyaa takka carraa rabbiin islaamummaa qabsiisa yoo ajjeesillee gaadhumarra jahannamatti ari'aa jiraami. Garaa itti nyaatee itti ulfaate nabiyyi rabbii bira dhaqee sallallahu alaihi wasallam, yaa rasuula rabbii, mee ummaan tiyya mataa na jabaatanii natti ulfaatanii waan an hin qad qad sam qad asma'atni fiika maa yasu'uni jedhen, waan xiqqoo hamilee na cabsu waa'ee kee irraa si dubbatti, mee yaa rasuula rabbii haadha tiyya tana du'aayii naa godhi jedhen. Rasuulli harka ol qabanii, Allahumma hdi umma Abi Hureyra, yaa rabbi haadha Aba Hureyra daddafiiti, yaa rabbi haadha Aba Hureyra ammuma tana islaamummaa naa qabsiisi jedha. Laal adaba Achiin isaan qabanirra, adaba isaan qabanirra osoo isiin isaan arrabsituu rasuulli rabbii du'aa godhaniif. Ufii isaa isinin arrabsitii bara. Eega. Maali haati akkanaa jechuu dhiisanii, akkana jechiin jechuu dhiisanii, yaa rabbi qajeelchi jedhan. Maal osoo dhiigni irraan gad dhangala'u Allahumma hdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun jedhan. Amala rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gaafa Uhudi osoo ilkaan gogaa isaanii akkasin baqaysan duuba gale jedhe, akkuma duraaniitti seehee garuu du'aahii rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam akka isii waa qunnaman numa beekate. Galee yoo an jedhu yeroo an awwala balbala ol seenu obsi naan jette jedhe, yaa Abaa Hureyraa obsi ol hin seenini naan jette jedhe. Suturaa keessaa yeroo an dhagahu bishaan dhagaha jedhe, bishaan namni shaaworii keessa shashashashasha jedhaani. Bar micayyoon ganama yeroo inni biraa bahu haati isaa ta ganama akkasitti rasuula rabbi arrabsitu sun galgala yeroo inni galu kushiina mana hammaamaa keessatti ol hin seenin daddaftee gaa namni qullaa yeroo jiru ol hin seenin namaan jedhaani. Ol hin seenin gurbaa obsi naan jette. Yoo an sagalee dhagahu sagalee bishaaniitu jijjiga jedhe. Yoo an itti uffata uffattee qaama dhiqattee qulqulleeffattee rasuula rabbii biratti shahaadaa qabatte sallallahu alaihi wasallam. Yaani galgala rasuula du'aayii godhanii fi ganama du'aayii irraa qeebalamtee. Abi Hureyraan kun gaafa tokko jedhe, riwaayaa Imaam Tirmidii keessa ka hadii Imaam Albaanii radiyallahu rahimahullahu ta'ala sahiha godhe keessatti, timira wayii shaanxaa shaanxaa xiqqoo wayii qaba jedhe, timira tana rasuula rabbiitiif fide. Mee yaa rasuula rabbii du'aayii itti naa godhaa jedheen jedhe timira tana. Gadi jedhanii ilaalanii du'aayii itti godhanii, achumarraa hammaaradhu garuu ammoo gadi gadi hin naqin naan jedhan jedhe. Gadi hin naqin garuu achuma keessa hammaaradhu naan jedhan jedhe. Waggaa 25 bar kiisiidha. Timira biraa takka achitti hin daballe jedhe. Timira sanillee gadi hin gargalchine mataa guutuu. Rasuulli Rabbi jedhanii kiisii takkattii keessaa kiisima rasuula san keessaa sallallahu alaihi wasallam meesh timira achi keessa jiru san achuma keessaa nyaadha jedhe, yeroo beela'u hunda ganamallee ima nyaadha jedhe. Gadaa rasuulli Rabbi akkasumatti du'an osuma inni achi keessaa nyaatu. Abi Bakri Siddiq waggaa 2 bulche akkasumatti du'e. Umar dhufe akkasumatti du'e. Gaafa Usman radiyallahu anhu waggaa 30 gara shanaffaatitti hijiraa irraa gaafa waggaa 24f xiqqoo isina bira turte jedhe, subhaanallah, timirri sun bar usumaa keessaa nyaadha. Yaa Abaa Hureyraa, musiibaan si tuyxe duniyaa jireenya kee keessatti mee maali jennaan, musiibaa sadiitu na tuqe jedhe bar gaafa sana. Musiibaan tokkoffaan jedhe jireenya kiyya keessatti erga islaamummaati wanni na tuyxe, islaamummaan gaa ni'maadhaa musiibaa miti. Erga islaamummaa rabbi naa hire musiibaa sadi, musiibaa sadi hamilee na cabse. Tokkoffaan maali jennaan, mawtu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbi duniyaa irraa galuu sani jedhe. Wanni sanii ol natti ulfaatu hin jiru jedhe. Lammaffaan ammoo Uthmaanii ilma Affaan radiyallahu anhu haala zulmii isaa san gaanii beektanii sheekha keenya akkaataa inni mana keessatti itti azabamee du'e san zulmii Usmaan ilma Affaan irratti du'e santu garaa na nyaate jedhe wanni hedduu hamilee kiyya na cabse. Sadaffaan ammoo jedhe zawdiin rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam wanni gaafa gaafa lola Usmaan san gaafa du'a Usmaan san radiyallahu anhu zahmaan Madiinaa kana keessatti uumame girri girrii keessa shaanxaan rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam kennaniin sun tatimiraa sun jalaa badde. Waggaa 25 kiisii takkatti keessaa nyaate waggaa 25 achi keessaa osoo nyaata carraa jalaa bakka yeroo Usmaan du'e san namni wal keessa faffaca'e warroonni kuuwwan Misra irraa kuun immoo Kuufa irraa kuun biyya garii garii warra Arabaa irraa warroonni bugaatiin dudduudanii zahmaan uumame. Achi keessatti shaanxaan rasuulli rabbii keessa timira waggaa 25 keessaa nyaadhe sun na jalaa badde jedhe. Wanni hamma umrii kiyya guutuu na cabse shaanxaa rasuulli barakaa itti naa godhatanii waggaa 24 nyaadhe san osoo hin du'in dhabuu kiyya jedhe yaani waa sadiin tana subhaanallah. Duuba mee du'aahin Abi Hureyraa rasuulli godhan yaa ilmi rasuulli birdilibsii keessa walitti haraniif san sahabaan tokkochi hin arganne beeke. Nam tokkochi namni haga Abaa Hureyraa radiyallahu anhu hadiisa rasuula qaala rasuulullahi jedhu buluuga yoo seen kitaaba feete yoo seen sunana kana ka feete yoo seen aalimni fedhe daa'iin fedhe awwala wanni isa afaan isaa kan akka namni daa'imni yeroo dhalatu maama maama jedhame hadiisa rasuulaa dubbisuudhaaf aakhirri jaahilaallee Aba Hureyraa jechuun wallaala. Jecha Abi Hurayraan akkana hattaa yooma dhugumallee dubbiin sun akkas hin tahin waan Abi Hureyraa wanni jedhan kun hadiisa keessa waan jiraa beekuuf khalaas Abi Hureyraa Abi Hureyraatu odeesse jedha. Maali Gaazexeessaa rasuula rabbii ta'e. Allah. Gaazexeessaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam ka oduun ergamaa rabbii takka osoo hin hafin nama ofii waggaa afur waggaa afuriin ergamaa rabbii waliin ka ture yoo dogongoruu baadde Gaafa Khaybar waggaa 4 ergamaa rabbii. Gaafa Khaybar itti dhufe warra Banii Dawsii wajji. Allahumma hdi dawsan jedhe bar gaaf san yaa rabbi warra dawsi san naa fidi jennaan Abi Hureyraa waliin dhufe. Mana maatii Waggaa hagas 83 dhufe. Maatii 83 Xufeyl ibn Amriitu dhaqee da'waa godhee Rasuulli Rabbii ulee ibseefii mire du'aayii godheefi bar qubni ifeefi jennaan dhaqee gandi itti kolfe qubni kee rakkoo godhate dhaniini. Achi dhufe yaa Rasuulallah qubarraa ulee tiyyannaa jijjiiredheen ifaa san. Boodarra ulee ulee uletti ifee uleen ifteefii ganda dhaqee da'waa godhee bar namni maatiin 83 maatii san keessaa tokko Abaa Hureyraa dhufe gaafa Khaybar Rasuula Rabbii bira sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Duuba haala saniin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam du'aahii isaanii yoo isaan du'aa illee namaa godhan haala kanaan qeebalama. Obboleeyyan keenya mata dureen nu qabanne waa'ee barakaa nyaata isaanii keessatti, dhugaatii isaanii keessatti, bishaan isaanii keessatti, du'aayima isaanii keessaa yoo bahuu dadhabne bara sheeka keenya. Yaani jecha rasuula keenyaattu ulfaata, dhangaa isaaniittu ulfaata. Yoo du'aahii namaa godhan du'aahiin isaanii sun lafa hin baddu. Namni du'aahiin isaa afaan irraa akkuma buute namarra buutu Sa'adii ilma Abi Waqqaasiin radiyallahu anhu ardaa. Gaafa lola Uhudii kuffaarri marsee marsee obboleessi isaa fa'a obboleessi inni inni ammoo ergamaa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam eenyu maqaan isaa ka rasuula rabbii irkaan dha'e sun obboleessi isaa obboleessi Sa'ad ibn Abi Waqqaas akkasi ol qabatee rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam rasuulli rabbii wanni itti kennanii nafli itti kennanii xiyya ofii itti kennanii irmi bi abi anta ummi jedheen fidaaka bi abi wa ummi jedheen Aboo mee narraa achi darbadhu jedheen kuffaara haadha abbaan tiyya bakka kee haa bahan jedheen takkaa nama tokkoon jecha san jedhanii hin beekan jedhan rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yaani nabiyyi agas gahu taha sa'adiin haadha abbaan tiyya akkas na haa taatu takkaa hin jenne jedhan. Dhageessa addunyaan hundi nabi Muhammadiin fidaaka abii wa ummii jette. Nama rasuuli rabbii immoo isaan fidaaka abii wa ummii jedhan. Sadarkaan Sa'ad ibn Abi Waqqaas sadarkaan kanaa oli jira. Addunyaan hundi Nabi Muhammadiin fidaaka abii wa ummii jetti. Garuu Nabi Muhammad immoo matumti isaaniitu Sa'd ibn Abi Waqqaasiin fidaaka abii wa ummii jedhe Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Itti fufa. Duuba salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jedhaniin du'aa isa yeroo godhaniif Allahumma saddid ramyahu jedhaniin tokkoffaa wa ajib da'watahu jedhaniin yaa Rabbi darbannaa isaa lafa hin buusin jedhanii nabi Sa'id ibn Abi Waqqas kana akka gaafa san darbate jedhan takkaa takkaa Yoo inni xiyyachi darbatu kuffaara malee lafa bu'ee hin beeku jedhan darbannaan isaa. Yaa Rabbi, du'aahii isaallee awwaadhuuf jedhaniin. Du'aahii isaa keessaa jedhan takkaa du'aahii inni kadhatee lafa buutee hin beektu jedhan namarra malee. Maa namichi sangaa ni beektan dhumarratti qissaa namicha gaafa biyya gadaa Umar radiyallahu anhu hogganaa biyya Basraa isa godhee biyya Kuufa mu Basra ahlul Kuufaadhaami warra biyya Ciraaq irratti hogganaa isa godhee Umar radiyallahu anhu ardaa. Ummanni akkanumatti warri Ciraaq kun biyya fitnaati. Fitnaan zamana sanitti fitnaa heddummaatanii Umaritti himatanii ennaan Umar irraa buuse, garuu Umar xiqqoo itti ulfaate. Dubbiin sun dheeraadha. Duuba Umar qaamuma ofiitiin dhaqee shorxaa itti erge biyya Ciraaqitti. Shorxaa mee adda baafadha, dubbiin kun maaltu maal ta'e. Sa'adiin qabattee shorxaa masjiida hundarra deemte. Sa'adiin kun maal isin goote ennaan namni hunduu ima callise, hin sodaata gaa sahaayiba rasuulaati warra tokko warra kurnanii san keessa. Abboo, namichi tokko ol ka'ee, maarree abboo, yoo akkas jette, tokkoffaa namichi kun nu wajjin jihaadan deemu, akkasuma immoo salaatallee akkuma Rabbi fedhe godha jedhee soba kana irra gadi kaa'e waa sadii afuritti. Sa'adan marifatee hamileen isaa cabee, yaa Rabbi, yoo namichi kun dhugaadhaaf kana miidhu taate, sobaaf ilqaama riyaa'a wa sum'a na haa arganiif na haa dhaga'aniif yoo ka dhaabatu taate, wanni kun na keessa jiraatu baate, yaa Rabbi, Allahumma aaxil umrahu jedheen. Yaa Rabbi, umrii isaa itti dheeressi jedheen. Namichi suni umrii dheerate jedhan. Subhaanallahi, umrii dheeratee dheeratee umriin isaa haga nyaarri isaa kun ijarra gadi buute, dubartii manguddoota tanneen ofiinuu manguddoodhaa miti lafarra deemee jiraata. Lafarra kanarra lafa kanarra deemee dubartii tana karaarratti mushuusha jedhan. Du'aa Sa'ad ilma Abi Waqqaas radiyallahu anhu. Duuba waan san hunda du'aa Sa'ad san maaltu akka qeebalamtu godhe? Du'aahii albeen isaa sun akka bakka biraa hin buune kuffaararra malee maaltu godhe? Du'aahii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Xumura irratti namni tokko nama sahaabaa ofiitii yoo akkanatti kadhatan, Rasuulli kuffaaraaf illee yoo kadhatan immoo akkasuma lafaa galaafata. Utbaa ilma Abii Lahab radiyallahu alayhi la'anatullahi alayhi. Utbaan kun gaa ilma abbeeraa Rasuula Rabbiiti, Abii Lahab Abii Lahabin. Abii Lahab kuni Utbaan kun gubatee Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam gaafa tokko ergama Rabbiitu dhufee arrabsee, hattaa annahu tafala fi wajhi, fuula ergama Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam cirriifate. Rasuulli Allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika jedhe. Yaa Rabbi Itti saree tufe. ta'e itti godhame jedhe. Nabi Muhammad itti tufe laal. Nabi Muhammadiin arrabsuunu dubbiimi. Kun zaataanuu dhaqee itti tufe. Naam. Itti fufa. Itti guuta, baarakallahu fiikum. Boodarraa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, seenaan kun seenaa beekamaadha. Utbaan kuni Rasuula Rabbi itti tufee, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam xiqqeessee arrabsee, boodarraa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Allahumma arsil alayhi kalban min kilaabika jedheen. Yaa Rabbi, saree tee keessaa saree takka itti naa ergi. Rasuulli asitti kan baanan leenca. Leenca kadhata itti kadhatan. Leenca itti ergi, leencaan ajjeesiidha. Garuu maaliif Rasuulli leencaan saree jedhe jennaan, Imaamu Damiiriin kitaaba isaa Hayaatul Haywaan kitaaba jedhu keessatti, leenci akka sareen wayita fincooftu miila ol qabattutti miila ol qabatee fincaaha, kanaaf Rasuulli kalbii jedheen jedhe leenca. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Itti fufa, itti fufa. Duuba gaa akkasitti osoo biyya Shaamii osoo daldaltoota waliin deemaa jiru namichi halkanuma harganuu jalqabe jedhan. Halkanuma kalaas edana humatu jira jedhe jedhan, waatuma humatu lafarra jira jedhe jedhan. Sodaate, du'aahiin Muhammad sun qeebalamuun shakkiin qabdu jedhe jedhan. Edana osoo akkasitti deemu nama hunda keessaa qixxee hawaasaa kaayanii rafan jedhan. Nama hunda fuunfatee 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 jedhan leenci kuni Bosona Utbaa keessaa ba'ee ilma dhufe. Abdullah kana isa qofa akka nama akka dubartiin wanni keessaa qamashaa keessaa rifeensa luqqiftuutitti warra rafu kana keessa Utbaa kana qofa luqqisee nyaate jedhan. Subhaanallah, mu'jizaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Duuba nagaa rahman irraa jiraatu, du'aahin isaa namaa kadhatu irratti illee, namarratti illee kadhatu irratti illee kana fakkaata. Mee waa'ee du'aayii isaanii irraa itti nuuf, baarakallahu fiikum. Wallahi, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam seenaan isaanii nuti har'a itti seenne malee keessa bahuu hin danda'amu. Akkuma nama laga Abbaayirraa mooqqaa yookiin fal'aanaan waraabee isinii kennuuti malee, namni seenaa Nabi Muhammad walitti qabanii himuu jechuun bar akka nama samii keessa urjii kaa'uu ol bahee Akka Allah. waan nama galaana addunyaa kan harka tokkotti hammaaruuf deemu wahiiti. Namni hal yujma'u al-bahru fi kaffa harka takkatti bishaan bahara addunyaa walitti qabama. Seenaan Nabi Muhammad illee akkasi sallallahu alaihi wasallam. Seenaan isaanii hedduu waa'ee dhimma barakaa isaaniitiin wal qabatu. Hancufni yookiin tuftoon isaanii kophatti barakaa qabdi. Uffanni isaanii kophatti barakaa qaba. Rifeensi isaanii kophatti barakaa qaba. Rasuulli Rabbi hattaa bakki isaan ejjetan, bakki isaan rafan, dafqi isaanirraa jigu akkuma reef dubbanne marti isaa kopha kophatti barakaa qaba. Barakaa kanaan immoo itti fayyadamuun barakaa kana itti fayyadamuu ulamaan islaamaa itti waligalan sahaabota Rasuula Rabbiitu fayyadamaa ture. Harsaa sahaabota Rasuula Rabbii irraa Khalid ibn al-Walid beekamaadha goota leencaa beekamaa sayfun sallahu Allahu alal mushrikiina wal nasaara wal yahuudi wal majuusi sayfi Rabbiin warra kuffaaratti gadi luqqise fasammaahu rasuuluhu rasuuli Rabbiitu sayfullahi al-masluul jedhee itti moggaase. Khalid ibn al-Walid kun gaaf tokko rasuuli Rabbii rifeensa ciratanii jedhe rifeensa yeroo isaan ciratan bakka sammuu surrii kana jechuudha. Ka surrii bakka sammuu kana wayita isaan ofirraa ciranii lafa buusan utaalee sahabaa hunda keessaa dursee fudhee jedhe. Achumarraa rifeensa san walitti maree yeroo jihaada deemu hunda amaamaa jihaadaaf maradhu ka sibiila gubbaan maratu sibiila waraanaa gubbarraa maratu keessatti akkana ol ruuqee rifeensa rasuula rabbi jala kaadhee deema jedhe. Khaalid ibn Walid takkaa osoo rifeensi sun na wajjin jiru waraana tokko seenee cabsee caccabsu malee takkaa takkaa cabeen beeku jedha Khaalid ibn Walid ta'e. Hatta Ummi Salamaan jaartiin Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha wa ardaaha rifeensa Rasuula Rabbii hambaa wahii isaan isii biratti hafee ture. Rifeensa san wayita namni dhukkubsatu warri Madiinaa birciqqoo waan akka weelkaa kubbaayyaa keessa bishaan buufteeti rifeensa san rifeensa Rasuula Rabbii keessa keettee bishaan san akkana bulbultee rifeensa keessaa fudhattee kaa'attee bishaan san dhugaa jette yookiin nama dhukkubsata raggate naqxi namni ittuma san fayyee jedhan. Rasuula Rabbii jismi isaanii hunda Rabbi akkana godhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakaa isaanii ta du'aa'iitii fi akkasuma barakaa isaanii beekamtuu ta namni hundi dhagahe keessaa beekamtuudha. Hadiisa sahihaan yeroo hedduu taateewwan jihaada keessatti Rasuula Rabbii irraa mudattee argamte keessaa takka ta gaafa Jaabir bin Abdillah himu. Jaabir bin Abdillah sahabaa beekamaadha. Jaabirii fi Jariir gargara sahabaa gargaraati. Jaabir kun gaaf tokko waraana wahii keessatti gandi guutuun dheebote jedhe. Ulfaadha galatooma. Gandi guutuun dheebotee hatta waan itti wadda'an Rasuulli Rabbi waan itti wadda'atan dhaban jedhe. Alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Jaabirii waamanii mee bishaan wudu'aa itti wadda'adhu naa barbaadanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Achumaan Jaabir ol bahee alaa min alaa min wudu'in alaa min wudu'in namni wudu'a qabdan bishaan wudu'aa qabdan jirtanii namni bishaan wudu'aa qabdan jirtanii jedhee lallabe ganda keessa fide. Namni tokko itti fidu hin dhabame. Maaliif jennaan gandi tokko bishaan hin qabu uummanni jiha warri jihaadaaf yaa'u mujaahidoonni kun tokkochi bishaan hin qabu. Achii rasuula rabbiitti dhufe yaa rasuulallah gan uummata nama hunda keessa fiigee dhabe waraanni tokkochi bishaan hin qabu jennaan. Mee ammallee deemii barbaadi osoo qaxra cophallee argite jedhan rasuulli rabbii. Deemee Sababa copha wahii sababaa jechuudha. Copha wahii barbaadee nama wahii biraa argadhe jedhe. Copha san rasuulli rabbii fidanii harka copha san milkaa san keessatti akkanatti ofitti fudhataniiti waan wahii jedhan jedhe waan ani hin fahamee wahii du'aa'iidha jechuudha. Waan wahii kadhatan rasuulli rabbii du'aa'ii kadhatanii boodarra alaa min jafna jafna jechuun gabatee guddaa waan akka weelkaa baarmeelaa jechuudha. Waan akka fakkeenya gadaa keenyatti kanaan jedhamu. Baarmeela san namni naa fidu jirtan uummata keessaadha rasuulli rabbi. Ee jedhee inni namni wayii fiigee uummata keessaa fidee dhufe. Boodarra bishaan xiqqoo san achi keessa buusanii bishaan harka isaaniitiin akkana qaqqaban rasuulli rabbi. Bishaan hin baay'ate. Wayita bishaan baay'ate bishaan san waraabaa narra gadi naqaa jedhan. Bishaan san keessaa waraabanii rasuulli rabbi gad naqan. Boodarra baarmeelii san natti ta'isiisaadha rasuulli rabbi. Wayita itti ta'isiisan harka isaanii akkanatti addaan qaban jedha rasuulli. Wayita isaan harka isaanii akkana gadi qaban harka isaanii jidduu kana kan qubbiin osoo hin ta'in jidduu kana kanaan kana kana keessaan bishaan gadi dhangala'e jedhe bishaan gadi roobe rasuulli rabbi bishaan qulqulluun bareedaa mi'aawaan kun gabatee hunda guutee namni haajaa qabu jira rasuulli rabbi namni bishaan kanarra haajaa qabu maaltu haajaa hin qabne beeku uummanni dheebuun dhume kabe wanni yaabbatanii deemanii hundi dheebuun dhumaa jiru. Uummanni wayituma san dhufee kun ittiin dhiqatee wadda'atee ittiin qamashaa waan akka qosha ittiin godhatee nyaataan danfifatee Kun horii isaa obaafate, namni guututti quufe Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ulamaa'ni Imaamul Qurxubiin, Imaamul Muzaniin fa'a dubbii tana yeroo dubbatan, Ibnu Kathiir faati fi Bidaayati wan Nihaaya, wanti bishaan quba isaanii keessaa gadi roobuu kun yeroo hedduu argame jedhan gadaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammoo Nabiyallaahi Muusaa dhakaa dhahee dhakaa keessaa bishaan bahe. Garuu immoo bishaan dhakaa keessaa bahuun homa jiru. Akkuma argaa jiru bakka bakkatti jechuudha. Garuu dhiigaa fi foon keessaan bishaan bahuun waan jiru. Hin bahu, hin jiru abadan. Bishaan dhiigaa fi foon keessaa bishaan qulqulluun Nabi Muhammadiin qofaa bahe sallallahu alaihi wasallam. Dubbii isaanii dubbatanii keessaan ba'anii barakaan isaanii tan rifeensaa tana fakkaatti, tan du'aa'ii tana fakkaatti, tan hancufaa gaafa kaan seenaa keessatti beekamaadha, ta gaafa Abaa Bakri Siddiiq bofni miila isaa iddee, miilli isaa bobahee gubatee, dubbatuuf, boohuudhaaf, iyyuuf Rasuula Rabbiitu gudeeda isaarra ciisaa jira gaafa godatti baqatan san, gaafa gaara Thawrii seenan jechuudha. Imimmaan isarraa gadi jige, namni guddaan kun imimmaan boohee irraa gadi roobee kan boqoo Nabi Muhammad irratti gadi dhangala'e osoo isaan rafan. Rasuulli Rabbii imimmaan Abaa Bakr irraa harca'u kan Abaa Bakr irraa gadi harca'ee fuula Rasuula Rabbiitti oo'e kana ni riba utaalan Rasuula Rabbii. Maal taate yaa Abaa Bakr jedhan Rasuula Rabbii. Yaa Rasuulallahi, nafni ni iddame jedhee, bufanna nyaate jedhee Nabi Muhammad. Mee as qabi jedheen, kan ka qoma isaa kiniiniin qoma isaa keessa jirtu. Kiniinii fi qorsaa fi waan har'a addunyaan baalaa fi kaan irraa walitti qabdu hunda hancufni Rasuula Rabbii tokkocha walitti madaalamu salawaatu Rabbii wasalaam. Sheekha keenya, barakallahu fiikum. Laal, imimmaansa wanni inni qaama rasuulaa irratti akkas jiiseef Rasuula Rabbiitu irra ciisaa jiraa fi maaliif akka inni imimmaan san yaani Rasuula Rabbii dammaysuu maa baate, osoo rasuulli rafan imimmaan sun irratti dhangala'uu san irraa ibsaa barakallahu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Laal, adabni sahaabonni Rasuula Rabbii wajjin qaban sallallahu alaihi wasallam, hatta gaafa kan Abi Sufyaan yeroo gaafa Shaamin dhaqee ummata warra mootummaa gaafa kaan Kisraa wajjin haasa'e hin beektan seenaa keessatti, adabni sahaabonni isaa isa biratti qaban akkami jedhee gaafannaan, yeroo inni dubbatu, yeroo isaan bira jiran akka waan hallaattiin gubbaa isaanii qubattuutti nam tokko socho'u, nam tokko hafuura irraan bahu jedhe. Sagaleen tokko sahaabota irraan bahu jedhe Rasuula Rabbii biratti adaba qabaachuu irraa jechuudha. Mee Rabbii Rabbii jedhe, osoo bofni garasi iddaa jiru, mee bofa jechuun tokkoffaa ijaanuu bofa argee namni hin baqata. Bofni isa idduu miti bara. Ka iddee gubatee oo'i isaa keessa fiigaa jiru. Ka sanuu bofni si ajjeesu. Summii isaa si ajjeesa beekamaadha. Summii kan hunda wajjin Rasuula Rabbii hirribaa hin kaasu. Hanga qalbii isaanii keessatti Nabi Muhammad gahan. Hanga qalbii isaanii Nabi Muhammad isaan bira sadarkaa isaan qaban asirraa barachuu ni danda'ama. Boodara Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ol ka'anii miila isaa diriirse jedhee Nabi Muhammad. Miila diriirsee Abaa Bakri hancufa isaanii fuudhanii itti tufan. Irra rirrigan. Itti tufanii irra rirrigan. Irra rirrigan. Wallaahi jedhe, akka waan wanni takka, wanni tokko nan tuqin. Yeroo sanitti narraa cite.